sagalee qeerroo bilisummaa Oromooti. Sagaleen qeerroo bilisummaa Oromoo torbaanitti guyyaa 3 facaasaa yookaan kibxata kamisaa fi jimaata akka lakkoofsa sa'a Oromootti galgala keessaa sa'a 7:00 hanga 8tti meetir baandii 16 yookaan kiiloo heerzii 17,840 irratti qilleensa irraan isiniif darbuudha. Kun sagalee qeerroo bilisummaa Oromooti. Mudde soddoma bara 2016 kam jirtu kabajamoo fi jaallatamoo dhaggeeffattoota sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo. Kun qophii sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo kallattiin Oromiyaa irraa isiniif darbuudha. Akkuma beekamu sagantaa keenya guyyaa irraa oduu karaa jaalle biiftuu galgaloo isin dhageessisuun eegalla. Aansuudhaan ibsa gumii sabaa adda bilisummaa Oromoo irraa haala yeroon kan wal qabateetu jaalmichuu lammiitiin isiniif dhiyaata. Walleen warraaqsaas qaama sagantaa keenyaatiin kan isin keessummeessu ani Burkuteessaa Diinaatiin hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin tura. Amma kallattiin gara oduutaan isin dabarsaa. Harka fuunee dhaggeeffattoota keenya oduu guyyaarraa kan isin dhageessisu ani biiftuu galgalootiin jalqaba irratti hangafoota oduun isin dhageessisa. Maqaa Koomaandii Poost jedhu sababeeffachuun hidhaa fi hiraarsi ilmaan Oromoo irratti adeemsifamu akkuma itti fufeetti jira. Pireezidaantiin Oromiyaa Obbo Lammaa Magarsaa waldhabdee daangaa Oromiyaa fi Sumaalee jidduutti dhalate rakkoo gosoota muraasaati jedhanii dubbachuun fudhatama akka hin qabne qeerroon Oromiyaa himan. Godina Shawaa Lixaa magaalaawwan Mugarii fi Fincinnii keessaa ilmaan Oromoo hojii warshaa Daangootee keessatti akka hin miinjoofne dhorkamaa jiraachuun himame. Feestivaalii ispoortii dhaabbilee barnoota olaanoo bara kana magaalaa Jimmaatti ni gaggeeffama jedhamee eegamaa jiru hafuu isaa barattoonni himan. Amma gara babal'ina oduutti dabarra. Mootummaan Faashistii Wayyaanee kan uummata Oromoof gara laafina tokko illee hin qabne yeroo ammaan kana godinaalee Oromiyaa mara keessatti maqaa Koomaandii Poost jedhu da'oo godhachuudhaan golee Oromiyaa mara keessatti uummata Oromoo ajjeesuu fi hidhuu akkasumas sossobaa jiraachuu maddeen gabaasan. Akka godinaalee Oromiyaa tokko tokkorraa dubbatamaa jirutti yeroo ammaa kana mootummaan Faashistii Wayyaanee uummata Oromoodhaan yoo nagaa uummataa bifa kanaan itti fufee labsii yeroo hatattamaa labsamee jiru ni haqama jechuun uummata Oromoo godinaalee Oromiyaa keessa jiran sossobaa jiraachuun himame. Dubbii himaa waajjira koominikeeshinii Oromiyaa kan ta'e Mohaammed Zayin namni jedhamu maqaa labsii hatattamaan uummanni Oromoo bifa amma adeemaa jiruun nagaa buusnaan ni haqama jechuun torban kana keessa sossobbaa jabaa ta'een uummata Oromoo afaan faajjessuufis akka wirriiqachaa jirus dhaga'amee jira. Haa ta'u malee nagaan Oromiyaa kan deebi'u Oromoonis nagaa kan ta'u mirgi isaa kabajamee mirgi abbaa biyyummaarraa mulqames gaafa deebi'e qofa ta'uu ibsuun haga gaafasiitti fincilli xumura gabrummaa jalqabame akka itti fufu qeerroon Oromiyaa gadi jabeessuu waliif dhaaman. Uummata Oromoo ajjeesuu fi hidhuun araada kan itti ta'e mootummaan Abbaa Irree Wayyaanee godinaalee Oromiyaa hunda keessaa ilmaan Oromoo ukkaamsuu akkuma itti fufeetti jira. Kanumaan wal qabatees godina Gujii aanaa Aagaa Waayyuu keessaa uummanni ammayyuu hidhamuun itti fufee jira jedhu jiraattonni. Hidhaa fi ajjechaan garuu warraaqsa Oromiyaa hin qabbaneessu jechuun qeerroon bakkichaa dubbatan. Oduu wal fakkaatuun Arsii Lixaa aanaa Qoreerraa mootummaan Wayyaanee dargaggoota manarra deemee waan dhabeef maanguddoota hedduu gara mana hidhaatti guuraa jiraachuu qeerroon aanaa kanaa gabaasan. Akka gabaasni nu qaqqabee addeessutti Wayyaaneen ilmaan keessan fidaa jechuun doorsisaaf abbootii gara mana hidhaatti guuruun dararsaa jirti. Oduu biraan pireezidaantiin Oromiyaa Obbo Lammaa Magarsaa waldhabdee daangaa Oromiyaa fi Sumaalee jidduutti dhalate rakkoo gosoota muraasaati jedhanii dubbachuun isaanii fudhatama akka hin qabne qeerroon Oromiyaa addeessan. Akka gabaasni nu qaqqabee ibsutti mootummaan Wayyaanee poolisoota liyyuu haayil jedhaman hidhachiisee daangaa Oromiyaatti bobbaasuun saba Oromoo ajjeessaa osoo jiruun Obbo Lammaa Magarsaa waldhabdee gosaati jechuun shira Wayyaaniif raawwachuuf ergaman socho'uu isaanii agarsiisa. Sobni akkanaa OPDOf waan haarawaa miti. Du'a ilmaan Oromoo irratti qoosuun yeroo marayyuu rakkina Oromoo akka waan salphaa tokkotti ilaaluun ergama garee murna bicuu TPLF kan adeemsisan OPDO'n guyyaan isaan gaabban fagoo miti. Dhiigni dhangala'ee falmatee guyyaa garbummaanis hundeen buqqa'u fagoo miti jechuun qeerroon hadheeffatanii dubbatan.
Godina Walloo aanaalee garaagaraa keessatti mootummaa wayyaanee mormuun fincilli daran jabaachuu gabaasuun keenya ni yaadatama. Haaluma kanaan godinaa jalqabee Walloo aanaalee Baatee, Kamisee, Caffaa Roobiit, Harxummaa fi bakka garaagaraatti mormiin tibba darbe erga gaggeeffamee galee ammayyuu haalli jiru hedduu ulfaataa ta'uu jiraattonni himan. Akka maddeen keenya bakkichaa uummata waabeeffachuun himanitti mormii kana fashaleessuuf mootummaan garboonfataa wayyaanee hidhaa fi darara uummata irraan ga'u jabeessuus hin milkoofneefi. Oduu wal fakkaatuun magaalaa Amboo fi naannoo isheetti fincilli uummataa daran jabaachuu gabaasnee ture. Magaalaa Amboo fi naannoo isheetti mormiin barattootaa garmalee waan jabaateef haaluma kanaan diinaaf jilbeenfatee kan hin beekne barataan Oromoo humna waraanaa wayyaanee haga funyaan itti hidhatee dura gootummaa cimaan harka qullaa falmii isaa karaa nagaa waan jabeesseef mootummaan wayyaanees sodaa guddaa keessa galuudhaan barattootaaf boqonnaa kennuun himame. Tooftaan wayyaaneen itti gargaaramaa jirtus gara maatii keessanitti deebi'aatii oomisha walitti qabaa jechuun yeroo lammaffaaf mana barumsaa cufuu isaanii qeerroon Amboo gabaasan. Kunis shira ittiin barattoota keenya barnoota irraa fageessan keessaa tokko ta'us qeerroon bakkichaa himuun mootummaan gita bittuu kun tooftaa fedhe fayyadamus warraaqsa finiinee jirutti bishaan naquun qabbaneessuu waan hin dandeenyeef bakka jirru maraa waloon dhaabbannee haa falmannu jechuun dhaamsa dabarfatan. Godina Shawaa Lixaa magaalaawwan Mugarii fi Hincinnii keessaa ilmaan Oromoo hojii warshaa Daangotee keessatti akka hin miindoofne dhorkamaa jiraachuun himame. Dhalattoonni saba biroo ta'an miindeffamaa wayitaa jiranitti ilmaan Oromoo Oromummaa isaaniif qofaa miindeffamurraa dhorkamaa jiraachuu jiraattonni dubbatan. Kunis dargaggoota Oromoo irratti hojii dhabdummaa babal'isuun dargaggoonni akka of hin dandeenye dinagdee miidhuun xiinsammuu isaanii ta'e jedhanii miidhuuf akka ta'e maddeen keenya bakkicharraa gabaasanii jiran. Godina addaa Oromiyaa magaalaa Sandaafaa keessatti humnoonni waraana mootummaa namoota nagaa adamsaa jiraachuun isaanii himame. Namoota ukkaamsuunis akkaan hammaate akka jirus dubbachuun mootummaan goolessituun kun hidhaa fi darara namoota nagaarraan gahuun uummata naannoo sanaa bahaaf gala dhorkuun nagaa akka booressanis jiraattonni maddeen keenya bakkichaaf eeranii jiran. Dhumarratti feestivaalii ispoortii dhaabbilee barnoota olaanoo bara kanaa magaalaa Jimmaatti ni gaggeeffama jedhamee eegamaa jiru hafuu isaa barattoonni himan. Kunis sodaa mootummaan kun barattoota Oromoo irraa qaburraa kan ka'ee fi fincila xumura gabrummaa gootowwan barattoota Oromoon adeemsifamaa jiruun muddamuun akka ta'e qeerroon mooraa Yuunivarsiitii Jimmaas gabaasanii jiran. Oduun keenya sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo guyyaa har'aa kanumaa qophiilee afaan waliin turtii gaarii. Lafti alaala qabsoo jajjabeessuuf jajjabaadhaa mudataala si waamu malee si argu naabe si waamu malee si argu naabe yaadaan ni baame qalbiin koo na butaame. Bu'in argoonni gabrummaa osoo dandamatiin nadhii bilisummaa hirri farra qabsoo gufuun kayyoo jalaa eenyu abbaan rakkoo eenyuuf namni faraa eenyu abbaan rakkoo eenyuuf namni faraa. Gaafa summiin diinaa nu keessa faca'ee Oromummaan laafee tokkummaan narree Obbiraa dhabaniit lubbuu ilmaan ayyoo wanna feetu tafee har'aan gahe kaayyoo. Kaayyoo dhiigaan naaban Fibane garanu kubata erkonu bolami megata chaftani imajetu awasa erkonu bolata megata chaftani imajetu awasa
nurraan bu'iin harkoonni gabrummaa osoo hin dandamatiin nadhii bilisummaa. Firri farra qabsoo dhufuun kayyoo jalaa eenyu abbaan rakkoo eenyuuf dhabni falaa eenyu abbaan rakkoo eenyuuf dhabni falaa. Gabrummaa buqqisuuf qabsoo finiinsinee hooggansa dhabuudhaan har'as biiftan baanee osoo jira jedhii hoogganticha haqaa akka taate nafnee bilisummaa maqaa. Isa abbaan rakkoo isaaf dhabni falaa. Maaliif bu'aan sammuu sabaan kan eegalaa? Isa abbaan rakkoo isaaf dhabni falaa. Kan hoogganu dhibee jettee ariitini hidhattiin qabsoo ni geenya galmaan. Qeerroon koo kaayyoosaa hooggansa godhatee ni gaha galmasaa booree gudunfatee ni gaha galmasaa booree gudunfatee. Osoo nurraan bu'iin harkoonni gabrummaa osoo dandamatiin nadhii bilisummaa. Firri farra qabsoo dhufuun kayyoo jalaa eenyu abbaan rakkoo eenyuuf dhabni falaa. Ibsa gumii sabaa adda bilisummaa Oromoo irraa kenname. Muddee 27 bara 2016. Gumiin sabaa adda bilisummaa Oromoo walgahii isaa dhaabbataa muddee 16 hanga 25 bara 2016 geggeeffateen haala dhaabaa fi qabsoo bilisummaa Oromoo akkasumas haala uummata keenyaa, haala diinaa mootummaa TPLF EPRDF, haala guddina gaanfa Afrikaa fi kan idil addunyaa irratti marii fi xiinxala bal'aa geggeessee murtiilee jajjaboo qabsoo bilisummaa Oromoo daran jabeessanii fuula dura tarkaanfachiisan dabarseera. Murtiilee darban hojiitti hiikuuf kan gargaaran dirqamaa fi qajeelfamoota adda addaa koree hojii raawwachiiftuu adda bilisummaa Oromoof kennuudhaanis walgahii isaa milkii fi injifannoodhaan xumuratee jira. Addi bilisummaa Oromoo dhaaba bu'uura jabaa qabu kan duulaa fi shira diinotaa kaayyoo garaagaraa qabaniin irratti geggeeffamee turee fi jiru hunda injifatee irra aanuudhaan bu'aa bahii hedduu keessa qaxxaamuree muuxannoo qabsoo bara dheeraa horateera. Har'as gufuulee hedduu diinotni saba Oromoo fuuldura isaa naqan hunda injifachuudhaan yeroo irraa gara yerootti of humneessee fi of jabeessee qabsoo bilisummaa uummata Oromoo fi walabummaa Oromiyaaf geggeessu finiinsuu irratti argama. Walga'iin gumii sabaa kun jabinni jiru caalaatti jabeeffamee akka itti fufuu fi laafinni mul'atu irra aanuudhaan galma geensa kaayyoo qabsoo bilisummaa Oromoo saffisiisuuf kan gargaaran murtiilee jajjaboo dhimma jaarmiyaa adda bilisummaa Oromoo irratti xiyyeeffatan dabarsee jira. Kanneen keessaa dhimmi kora sabaa jabinaa fi shaffisaan irratti hojjetamee akka xumuramu walga'iin gumii sabaa kun qajeelchee jira. Imaammata diinummaa murni TPLF EPRDF isa irratti geggeessu fashaleessuu fi irra aanuuf furmaanni tokkichi jiru kallacha qabsoo isa kan ta'e adda bilisummaa Oromoo wajjin ta'uudhaan qabsoo bilisummaa bifa hundaan finiinsuu qofa ta'uu kan hubate uummanni keenya keessattuu dargaggoon qeerroon bilisummaa Oromoo fincila diddaa gabrummaa baroota dheeraaf geggeessaa ture sadaasa bara 2015 irraa eegalee gara boqonnaa haarayaa fincila xumura garbummaatti jijjiiruudhaan warraaqsi geggeessaa jiru seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti iddoo guddaa qaba.
Walga'iin gumii sabaa adda bilisummaa Oromoo kun sochii boonsaa fi seena qabeessa karooraa fi qindoomina diriira ofitti fudhachuun uummatni keenya itti jiru kana gad faginaan xiinxale. Wareegama ulfaataa miseensonni adda bilisummaa Oromoo, qeerroo bilisummaa Oromoo fi uummanni keenya baasee fi baasaa jiru akkasumas injifannoolee sochii kanaan galmeeffamanis bal'inaan gilgaale. Akkaataa sochiin kun itti daran jabaatuu fi akeekni isaa saffisaan fiixaan bahuu danda'u irratti tooftaa fi tarsiimoo hordofamuu qabu kora hojii raawwachiiftuutti qajeelchuun akka cichoominaan itti hojjetamu murteesse. Addi bilisummaa Oromoo akka dhaaba bilisummaa tokkootti bu'aa bahii adda addaa kan diinni kaayyoo dhabama isaa hawwuun irratti duulaa turee fi ammasitti jiru irra aanuun muuxannoo qabsoo horaa har'aan tana gahee qabsaawaa jirudha. Adeemsa xaxamaa diinotiin saba Oromoo adda bilisummaa Oromoo fuuldura afan hunda injifachuun yeroo irraa yerootti of jabeessee fi of humneessee qabsoo bilisummaa Oromoo fi walabummaa Oromiyaa gulantaa itti aanutti tarkaanfachiisaa turee fi itti jirutti sirna isaa hordofuun kora sabaa godhachuun daran akka of gurmeessuu fi cimsu walga'iin gumii sabaa adda bilisummaa Oromoo bara 2016 tartiiba ittiin xumuramu murteessee jira. Mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo daran itichuu fi jabeessuun imaammata dhaabbata adda bilisummaa Oromoo yeroo hundaa irratti hojjetudha. Baroota as aanan kana yaaliin gama kanaan godhamu jajjabeessaa ta'uu gumiin sabaa hubatee jira. Humna namaa, beekumsaa fi qabeenya uummata keenyaa wal faana luuccessuudhaan diina keenya irratti tokkummaadhaan qabsaa'uun bilisummaa uummata keenyaa akka saffisiisu kan wallaalu hin jiru. Waan ta'eef hojiin gama kanaan itti jiramu akka daran jabaatee itti fufu gumiin sabaa qajeelfama kennee jira. Mootummaan TPLF EPRDF gaaffii mirgaa uummanni Oromoo fi uummattoonni biroo gaafataniif deebiin kennaa jiru kan diinummaa fi gaaffii karaa nagaa humnaan ukkaamsanii dhabamsiisuuf kan akeekkate farra nagaa fi sabatiinsa naannichaa akka ta'e hokkaraa fi jeequmsa naannichaatti kan babal'ise ta'uun takkuma buluun hundaaf ifa ta'aa dhufee jira. Tarkaanfii diinummaa fi garjabinaa yookiin faashistummaa fudhataa jiruunis akeeknii fi eenyummaan isaa inni dhugaa daran ifatti mul'atee har'aan tana guutummaan biyyattii bulchiinsa waraanaa jala galtee jirti. Murni TPLF EPRDF waggoota asaanan lamaan addatti ammoo waggaa tokko oliif labsii lolaa ifatti uummata Oromoo fi Oromummaa irratti labseen imaammanni sanyii duguuggaa yookiin jenosaayidii waggoota 25 darbaniif golgaa dimokiraasii kijibaatiin uummata keenya irratti gaggeessaa ture hawaasa addunyaa duratti caalaatti saaxilamee jira. Gumiin sabaa adda bilisummaa Oromoo imaammata diinummaa fi loogii sabummaa murni TPLF uummattoota hunda irrattii fi addatti immoo saba Oromoo irratti xiyyeeffatee bara aangoo isaa guutuu gaggeessaa turee fi jiru keessattuu ammoo maqaa labsii haala yeroo hatattamaa state of emergency jedhuun humna waraanaa isaa itti duulchisee roorroo uummata keenya irraan gahaa jiru sagalee jabaadhaan irra deebi'ee balaaleffata. Uummanni keenyas roorroo daangaa dabree kana of irraa faccisuuf tarkaanfii barbaachisu hunda fudhachuun mirga isaa ta'uu gumiin sabaa gad-jabeessee hubachiisa. Waan ta'eef murannoo olaanaan sochiin jalqabame itti fufamee akka xumura itti godhamuu fi akka qindeeffamu murteessee jira. Yeroo uummanni keenya mootummaa TPLF EPRDF'n addatti baafamee ifatti labsiidhaan humni waraana biyyaa jedhamu itti bobbaafamee qabeenyi isaa saamamaa fi guddaan hidhaatti guuramee gidirfamaa biyya irraa ari'atamaa fi akka bineensaatti ajjeefamaa jiru kanatti kanneen miseensota OPDO, miseensota waraanaa, poolisii, humna tikaa fi milishaa diinaa ta'uudhaan uummata irratti yakka dalagaa jiran hatattamaan gochaa badii kana irraa dhaabbatanii yeroo hiriira isaanii itti sirreeffatan amma ta'uu waamichi adda bilisummaa Oromoo deddeebisee godhaa fi tureef deebii akka kennan gumiin sabaa cimsee akeekkachiisa. Adda bilisummaa Oromoo uummata Oromoof qofa osoo hin taane cunqurfamaa hundaaf cunqursaa alagaa jalaa bahanii bilisa ta'anii akka jiraatan ni hawwa. Kana irraa kan ka'e uummattoota cunqurfamoo waliin hariiroo qabsoo uummachuuf hojjechuu irraa of qusatee hin beeku. Akka kanaan adda bilisummaa Oromoo dabalatee jaarmiyoonni qabsoo uummattoota cunqurfamoo 4 kan waliin ijaaran tumsi uummattoota bilisummaa fi dimokiraasii waan hundaan akka jajjabeeffamu gumiin sabaa kora hojii raawwachiiftuuf qajeelfama kennee jira. Rakkoon siyaasaa, dinagdee fi hawaasummaa naannoo keenyaa furmaata waaraa argachuu kan danda'u yoo humnootnii fi uummattoonni abbootiin dhimmaa hundi qabsoo haqaa kan bilisummaa, nagaa, dimokiraasii fi guddinaaf godhamu irratti wal hubatanii fi wal dura dhaabbachuu dhiisanii waliif tumsan qofa ta'uu adda bilisummaa Oromoo ni amana. Kana waan ta'eefis wal hubannoo fi tumsa qabsoo akkasii argamsiisuuf irratti hojjetamuu akka qabu gumiin sabaa kora hojii raawwachiiftuuf akeekee jira.
Uummanni Oromoo bilisummaa afaan qawweetiin sarbame deebisee gonfachuuf qabsoo bara dheeraaf mootummoota Itoophiyaa dhufanii darban irratti geggeessaa turee fi jiruun fedhii fi gaaffii isaa irra deddeebi'ee addunyaatti agarsiisee jira. Haa ta'u malee mootummootni gariin haqa uummanni Oromoo qabu beekanii Oromoof tumsa barbaachisu gochuu mannaa mootummaa farra uummattootaa kan gochaa sanyii duguggaa yookiin jenosaayidii raawwatu waayileeffachuu itti fufuun waan gaddisiisaa fi qaanfachiisaa ta'uu gumiin sabaa adda bilisummaa Oromoo jabeessee hubachiisa. Waan ta'eef kanneen mootummaa kufuuf daddaaqamaa jiru kanatti lubbuu horuun jiraachisuu barbaadan kan halaalaa fi dhiyoo hundi tumsa dippiloomaasii fi tin'isa dinagdee godhaniif irraa dhaabuudhaan gaaffii uummattootaa deebii haqaa akka argatu gochuu irratti akka hojjetan kanaafis dhiibbaa barbaachisu akka godhan gumiin sabaa adda bilisummaa Oromoo ni yaadachiisa. Hammeenya raawwatamuu fi tarkaanfii gara jabinaa fudhatamaa jiru osoo arganii fi dhaga'anii akka hin arginee fi hin dhaga'initti callisuun seenaa duratti gaafachiisaa ta'us gumiin sabaa dabalee hubachiisa. Maayii irratti miseensonnii fi deeggartoonni adda bilisummaa Oromoo addatti ammoo waraanni bilisummaa Oromoo woboon dirree falmaa akkasumas qeerroon bilisummaa Oromoo kaayyoo qabsoo bilisummaa Oromoo galmaan ga'uuf tarree duraa irratti hiriirtanii wareegama qaqqaalii baasaa jirtan diina uummata keenya kan qabsoo keenyaan afaan boollaa irra gahe kana hobbaafachiisuudhaan qabsoo uummata keenya galii isaa dhaqqabsiisuuf dirqama keessan dachaan akka ol kaastan gumiin sabaa yaamicha qabsoo haaromsa. Injifannoo uummata Oromoof gumii sabaa adda bilisummaa Oromoo muddee 27 bara 2016. Tokkummaan Oromoon harka wal qabatee Tokkummaan Oromoon harka wal qabatee bilisoomuuf jira walitti birmatee kutatee ka'eera kunoo harka wal qabatee bilisoomuuf jira walitti birmatee kutatee ka'eera kunoo harka wal qabatee. Bosoki boraafateetu dhagaatti hirkatee biyya isaa bilisoomfata abdii godhatee dheebotee corroqa duugee akka hin nyaatee biyya isaa bilisoomfata abdii godhatee iyyee caraanee hundumtuu walii wawwaatee biyya isaa bilisoomfata walii jabaatee bosoki boraafateetu dhagaatti hirkatee biyya isaa bilisoomfata abdii godhatee dheebotee corroqa duugee akka hin nyaatee biyya isaa bilisoomfata abdii godhatee iyyee caraanee hundumtuu waliin wawwaatee biyya isaa bilisoomfata waliin dhaabbatee. Tokkummaan Oromoon harka wal qabatee Tokkummaan Oromoon harka wal qabatee bilisoomuuf jira walitti birmatee kutatee ka'eera kunoo harka wal qabatee bilisoomuuf jira walitti birmatee kutatee ka'eera kunoo harka wal qabatee. Tokkummaan jiraannaan dhiiroo eebotaatu qawwee ofni danda'ee saba koille keemsu jawwee jooree miilli saasa dhubbee gufuun sadee biyya saaftuun dirqamaan baadiyyaa ta'ee jooree miilli saasa dhubbee gufuun sadee
biyya saaftuun dirqama baadiyyaa ta'e tokkummaan jiraanna dhiiroo eebbotaatu qawwee humni danda'ee saba koo liqimsu jawwee juree miillisaa saduuffee gufuunsaa ta'e biyya saaftuun dirqama baadiyyaa ta'e juree miillisaa saduuffee gufuunsaa ta'e biyya saaftuun dirqama baadiyyaa ta'e. Manjirana dhiiroo eebbotaatu qawwee humni danda'ee saba koo liqimsu jawwee juree miillisaa saduuffee gufuunsaa ta'e biyya saaftuu dirqama baadiyyaa ta'e. Kan dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya guyyaa har'aa asirratti goolabna. Nu waliin turuu keessaniif galanni keessan bilisummaa haa ta'u. Sagantaa guyyaa biroon hanga wal agarruutti nagaan nuuf tura. Injifannoon uummata Oromoof gadaan gadaa bilisummaati.